Ramadaan, ati maal sodaatta? Ati maaltu si sodaachise? Ijji qaroon dura bootti kaa. Hattuun daddaftee akkana taate, duruma akkana taate hattuun. Laa laa laa, haga fe'illee yoo ta'e jechuun abaareen asii waan gochuu hin danda'u, brother. Laakiin nu amma mana keenya hundaallee family minuun qoosaarra. Amma sa'aatii kana namni nu waan hin jedhaara waan ta'eef. Ati cooraaf asirra jechuu dandeetta, namni 600 jira dhugama fudhataa bara. Haa odeessanii mara nu akka jiraanne nuti beeknu. Namaaf jira. 6000 yoo ta'e. Dhaga'ikaa. ማሰራቅ ስራ ነው ከተያዝክ ወንጀል ነው የመለስ ዜናዊ ቢቢ ውጂidha hattuun. Nama 600 miti, 6000 yoo ta'e ati yoo of beekte gahaadha. Karaa sun Amma isin Waan jedhan doktora, waan jedhan argine gurbaani. Haatummaan sunuyyuu mataa isaatu hojii jedhee bar. Eenyu fati jedhe? Haatummaan sunuu mataa isaatu hojii jedhe. Amma dhaga'a, nuti keerimaaf mucaa kanaan ol arginu jenne, isinillee wanni nu barsiifnu hin jiru yoo hanna taate malee jettanii, nu amma hannumallee yoo taate, keerillee yoo taate, wal arguun gaariidha, walumaan misaa nyaanna jenne, lakki misaa hojii nyaachuun hin ta'u eega jettan, yoo hanna taate fattuushiin wal argine waan irraa eegamu godhe. Hanna sanuu dhagaye, hanna sanuu experience walirraa fudhachuun bareedaa bar waan taatan. Amma Fattisha, amma waa hannaa keessaa wanti ati waa xiqqoo score waa si barsiisan jira, waa xiqqoo sitti limni akka itti waa hatani. Formulaan sun amma hin barbaadaan Bahreenitti silaa hin babal'isaa dhagee. Amma Fattuush dhageeffadhu kaa, Doktor Amin, nuti ani amma gara kiyyaanaan Fattuush na komatuu hin danda'u, maaliifu gahee narra baachuu qabu baay'adhee jira waan ta'eef. Akka nama biyya tokko wajjin jirutti garuu tadammireen wala arginu jedhee ture. Ani amma san keessaa bahee jira. Yoo annas taate, yoo businessas taate, Fattuush experience qabu sii kennaa, bakka nagaa naa jiraadhu mangisti. Hojiiti malee nama hannaati miti, dhiisii miira keessa seenii baabitti. Kanaaf waan silaa barsiisuu qaban waan baay'eetu jira biyya kana keessa. Hannaa miti. Maal fa'a? Hatamee. Waan baay'ee dhugaa serious yoo dubbanne Maal fa barsiiftan? Namni Ween umbara haala kamiin akka waliin dalagu dhagaye egaa fageenya biyyi kun siin galee biyya guddaa lamaanii jidduu kanatti waan baay'ee walirraa fudhachuu dandeenya siinii galee. Biyya guddaa lamaan kan jedhullee sirrii miti, dhiifama waliin ba'a. Biyya Ajmaaniin hin jenne keessaa dhuftee atillee biyya guddaa lamaan. Bahareen eeguu heddaa Naasir, Bahareen. Dubaay bakka tokkotti hin dheedhan afaan sirrii miti. Biyya guddaa lamaan kan jedhullee sirrii miti. Sirrii miti sun. Sirraa. Kana ooftaama kanas yaa. Biyya guddaa lamaanii fi biyya Wantaramuuna wantarabaati. Dubaay egaa akka biyya biyyattiitti akka addunyaatittu, Bahareenis akkasitti akka addunyaatitti biyya ittiin waa wayiitiin beekamu sii galee. Amma yoo muuxannoo nurraa fudhatu barbaaddan, muuxannoo isinii kennina, yookiin akka biyya wal qixaatitti illee waliin mari'annee akka dippiloomaasiitti walii mallatteessuu hin dandeenyu jedhu, osuma ta'e illee biyya biraa yoo ta'e malee warra akka Suudii fa'aa. Era neqatti. Era neqatti. Warra Gandaa fi federaala waliif fiddanii jedhan. Warra katamaa qabalee takka hin kenne keessaa dhuftanii amma sa'aatiin qubnu kanaafillee jenneeti. Bahareen ikkoo Shaarjaan geettu. Shaarjaa miti. Ajmaanii. Waan jedhamu takka jira bee, akka isin wanti hin jenne amma isinitti waa ofii kakaasartan yoo ijjatanaa. Fatafa sema Bahareen barfaatii Bahareen bar baadiyyaa. ከብዛ ጥራት baay'inaa miti bar, waannaan bar albuuda bar waannaan ጥራትን bar በለው ብዛትን በለው sema. Waannaan hiiqaadha bar amma. Bahareen bari osoo amma amaan kaargoo kana himannaa geessanii Bahareen hin geessanii. Kaartonii kiiloo 100 ta'u lukaan dhaqee fuudha mana Arabaati. Kana oofta. Bakki naayyuu hin barbaachisu. Kana lukaan deemaa guuranii saayikiliin deeman achi keessa. Saayikilii fa'aa dhaqee fuudha. Biyya tanaa fi Dubaay biyya san immoo wal bira jirtu. Jechuun qara irra dhaabataa ture beektaa, Bahareenii fi Dubaay waliin madaalchisee wanni jedhu xiqqoo narra Tokkicha malee dhiira tokkicha achi keessa arginee hin beeknu, amma Dubaayin kormii baay'ee jira kun hoo jedhan rabbi dhugaa. Wal jalaayyuu fudhatu mareera, namni maal ta'a? Damaarani. Mee amma fakkeenya Seerri tasmaama'ee namni waliin jiraataara. Qoy, baay'ina irraa si himaa, qotiyyoo lama walitti xamaddee gaa yoo maarashaa qotuu hin dandeenye faayidaan inni qabu jira, isin akkasii bar nuti. Laa ilaaha, abbaan keessaa bahe, keessaa bahe mana keessaa. Ati du'aayii qabdaa, si tokkicha rabbi achi dhaabe. Si tokkicha. Akkuma fedhe jabaatullee tokkichi kophaan qotuu dhiis nama na maal taate? Korma biifa isa tokkicha rabbi achi keessa dhaabe malee maal Korma ture? biifaa tokkicha illee ta'e, tokkicha sanuu gizee mara ittiin qotan innuu bututuu danda'a jedhu. Inni hunda dhaba. Yeroo muraasa kophaa bubbur jedha malee. Mana godhaa garuu biyya Bahareen tana dhiirri keessa hin jiraatan waan jira dubartii qofa na fakkaatan wallaahi. Kana oofamanillee. Hin jiru maarree isa tokkicha. No, ani hin arginee fi bar. Moobila itti share godhadhaa na eegaa. Kophaa keenya. Wallahi yoo dhugama isin kan dhala Oromooti yaaddan taate, warri Dubaay jirtan, warri akka Amiinoo, warri akka Ramadaanii, Amaan Kaargoo, warri hootiin kun jechaan Baareen deema. Achi Habibi qooda nama garee. Osoo Abdii Cululleetii fi Fatishaan waan biraa dhiisi, viidiyoo iyyuu waliin waraabdee fixuu hin dandeettu. Akka ka biraa. Qannisu ሰው ከዱባይ በዝቷል። Namni Dubaay baay'ateera. Amma gara dhadhaa fi jedhama. Nama hedduu haa erginu kormummaan asii. Eh? Nama hedduu asii haa erginu kormummaan. Fatishoo Ani ati immoo ofiin laata. Fatishaan gaafa dhufu waan nama nu qoodaa jedhu wayii na fakkaatee ture iyyuu callisee gadhaa taa'uun isaa baay'ee na ajaa'ibe. Ni jedhise ሁኔታ uummata asii ilaalee qe'ee በጣም ፈራ ታውቃለህ። Uummatatu harkaan Liqaa deema. Uummatni harkaan deema. Achi harkaan deemuun haraama. Akkam goona shi qara yaadee ture. Harka bichaa miti, achi waa baay'een deeman. Harka sadaffaatiin haa Biizi deeman. akka nu ga'e dura garuu nullee akka dhageenyeen illee akka oduu lafa jalaati akkasuma dhageenye. Uummanni Irdaata amala qabaatanii akka biyyatti share godhee galuuf ture. Amala hin qabanii harkaan taffisanii. Wanni harkaan Taf taf jedha isaa mana keessa. Bineensi harkaan deema. Arama yoo ilaalu jechuun Fatishaan kun waa asii waan Dubaay na galchaa jedhu na fakkaataara. Abbo keessummaa salaama fuudhaa uummata haraam nyaatti. Keessummaa fagoo irraa dhufte salaamata fuudhaa jedhana. Inte ka Minnesota, ka Minnesota, wa alaikum salam, Canada wa Minnesota isin. Doktora Minnesota bibi. Kanada maal godha isaan VIP dha. Warra akkana kanneen walii yoo qaadhama beektaa xiqqoo nutti ulle nutti qoru. Waan jedhe garuu dhiifa mallee naa godhaan irra laalinaati. Viidiyoo haga ammaa Dubaay keessa waraabbamaa ture xiqqoo ka qalbii gannu deebise ka kaleessa Fatan share godhe sani beektaa? Kamiin rabbii jedhi. Inni Bakka sargii tokko wayii ilaalaa irra deebi'aati. Jamar maal godhuu amma waliin babargaanfatan na dhibee bara. Eh? Isumaa waliin barbaadu babargaanfatan. Darajaa keessan hin deema jettaa? Akkuma qara beeytanitti hin deemtanii maal godhu. Naasiriin illee seeraan hin waraabne yaa. Sama Fatish. Ana yoo taate na beekta, duruu Shaashamanneettu jechuudha. Ana waliin illee deemnu rakkoo miti. Garuu akka amma uummanni si waliin babargaanfatee nu arrabsiisiisaartu kana xuruura. Uummata garaa dilbii beeka bargaafataa deemu akka waan yoo maqaan nyaatu kanneen kan aarsan. Uummata osoo asii asitti wannaa hiikkatu miilli wal jala Akkoo mana namaa keessatti nama arrabsu sodaadha. Namni tokko deemaa waan jechuun wallaahi gaarii miti. Naa urat. Urat. Ramadaan gad darba bakka dhiisa. Urat. Hanka isiniin jedhu meet akkasii abboo. Nasrii abboo osoo wanni osoo arrabni kun cinqillaatii namaa ta'e gaarii beeytanii. Yeroo tokko tokko uummata karaa dilbii ja'a nama arrabsaa akka dubbatani. Akka Eenyu ayidi dubbate? Makeenaa fi kafattuushi ilaalaati innumti haa murteessuume. Aboo qal'atee inshaallah woo fuuldura deemu ka duuba deemu ka fakkaatu meeqaa kamtu jira. Mee anaa fi ijoollee qaqalloo laala wal biratti. Lakki Eenyu uummata baabaa garaa kiyya. dilbii siin jedhe Baabaa daawwitii? Nuuraddiin waan namni qabu yoo namaan jedhan komiin qabu ofirra. Ati miira keessaa bahe, ati furdaa miira maaltu si aarsa? Ani yoo maari ani aarama an aaraan jiru bara Raamadaaniif ana Raamadaantu garaa na nyaate. Dhuunfaaraa dhiisisu yoomuu furdatu. Ani yoo Sun yoomuu furdatu, sun peestaalii liqimseera dhiisat. Abo Raamadaaniin hin tuqin habanna. Raamadaan bara antee nama yeroo jalqabaatiif sababa kiyya sagalee ajaa'ibaa dhageessisee artistii ta'e. Sun aartii waamteerti san. Noo barfattuu shimatu beektaa akka wannaatitti akka moodela haarawaatiif fidee bara waan kana. Bar isaan bar nuti moodeelonni Dubaay keessaa nuyi jedhanii bar baabaan faani maal godha baabaan Nuraddiin an biyyan beeku. Na baabitti dhugaa dubbatu, dhugaa dubbatu baabitti araadiyyee nech in furdate malee baabitti aandanya. Gin moodelistii ka ta'uu qabu nama akka Dr. Ifnaanii, nama akka Nasrii Anolee osoo jiran yoo isin deebitanii nama fufurdaa duubaaf durri isaa garagara jiru lakkoofsa 8 fakkaata. Sirrii miti. Dubaayin አይወክልም። እንደዚህ አይነት ሰው ዱባይን አይወክልም። Amino, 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 mangistii mee qo'e takkatti. Amino, Yaaloo qoshaashaadhaati wallaahi. Ana wanti na shakkisiisu yoo viidiyoo Fattuush ilaalu waan uummata lukaan moodelistii jedhee waan baaree naqaaru na fakkaata. Bar yoo akkasii tartiiba dachaasee oofu. Ani Fatish ammaa kun waan maqaa nu balleessuuf dhufe na fakkaata. Nama mara Wallahi ergama qaba. Bila asii booda qoy. ተልእኮ አለበት። ተልእኮ አለ። ተልእኮ ነው የመጣው። Ana ka gaafii natti ta'e Fattuush ergama addaa qaba. Ergama addaa Maaliif akkana nurra dalagaa? Waalaikum Galee hirriba salaam. keessa hirribaa ka'ee viidiyoo yoo tiktookii gattu kun narra dhufe viidiyoo maan kennu. Bakka hedduutti ijoollee Dubaayitu Fattiishin qabatee wajjin deema. Sila wanti kun garamii garamii deemaa jira. Baabitti yeroo tokko Fatishaa humna dabalatee dhufeera keessummaa dubbisaanii baareen irra. Ee, humna dabalatee dhufeera kinoo laala haadha qabeenya haadha qabeenya Liyyuu haayilii haadha haadha makiinaa. Aywa, aywa. Samutti Samuu kabaja guddaa nu biraa qabdi godha. Samuu Kabajamtuudha isii bira nu haasa'uu hin dandeenyu dubartiin kabajaa qabdi. Samuu amma si biratti nu afaan ol fudhannee haasa'uu hin dandeenyu. Baga Rabbi Fattuushin isinii kenne isiniin jenna. Amiin, amiin. Ayi, isa jidduutti galchitanii cinqitanii inni oduma TikTok akkana godhu argee bara. Nu dhaqqabaa illee. Hin dandeenyu. Dinqisiifataa jirra bar cinqaan jirru. Mucaan uffataa nu godha inni isin achi ergine malee nu cinqaan jenne maal. Laa hin cinqinu, abshiir, hin cinqinu. Fattuush nama ajaa'ibaati. Nama kunoo 5 10n of jala hiriirsisee kunoo namuma karaa Gaafachiisaa oolu. imala deeman fakkaanna malee waan moodelistii fi wajji yaanu hin fakkaannu. Ka inni nu rakkisu caala. Odoo namni biroollee jedhe haa ta'u garuu Naasir ati baareen akkam akka taate argitee illee qomallee.